Ani yoon hooggane malee biyya diigamtuu kan jedhu murni Abbuut kaleessa haadholii Tigraay ilmaan malee kan hambisee fi dargaggoota naannichaa ammoo abdii kan kutachiise ture. Kanaanis murnichi seenaarraa baratee kadhaa nageenyaa haadholii fi boo'icha daa'immanii dhaga'uun ammas namoomaaf kan rifatu hin taane. Fedhiin garichi waraanaaf qabu har'as Tigraayitti nageenyii fi misoomni hawwii qofa akka ta'uu fi hawaasnis yaaddoo waraanaa keessa akka turu taasiseera. Nageenya kan hin barbaanne garichi aangoo fi faayidaa isaa eegsifachuuf jecha abdii dargaggoota naannichaa dukkaneessuuf dibbee waraanaa tumaa jira. አሁን ጭራሽ ይባስ ብሎ ወጣቱ amma inumaa dargaggoota jumlaadhaan qabanii dirqamaan maatiin dhokses yoo jiraate seera baasanii 50,000 kaffaltu jecha ummata baay'ee rakkisaa jiru. የደበቀም 50,000 ነው የሚከፍለው እያሉ በጣም ህዝቡን እያስቸገሩት ነው ማለት ነው። በአሁኑ ሰዓት የውል ስምምነቱ በኋላ ህዝብ ትግራይ ሰላም waliigaltee Piriitooriyaa booda uummanni Tigraay nagaa argatee ture. Amma garuu dargaggoonni humnaan gara leenjii geeffamaa jiru. Kun dhugaadha. Jaarraa 21ffaa dargaggoon hojjetee jijjiirama yeroo itti yaadudha. nagaa yeroo itti yaadanidha. ለውጥ የሚያስብበት ጊዜ ነው እንጂ እንደኔ እንደ የትግራይ ወጣትም እዛ ያለው ጓደኞች የሚያስቡት ሰላም ነው የሚያስቡት። ፋይዳ ሲያሳ isaaf jecha laga kamuu ce'uun qindoomina kamuu uumuuf kan duubatti hin jenne murnichi har'as jiraattota naannoo Tigraay marammartoo barama keessa galchuun waraanatti oofuuf hojjechaa jira. Filmaata nagaa fi marii dhiibuun waraana filachuun biyya shororkeessuun qaamolee badiif socho'an waliin qindoomina kan tolfate garichi gantoota keessoo bira darbee diinota alaa guddina Itoophiyaa hin feene waliin qindoomeera. Kaleessa dargaggoota Eertiraa waraanaa fi hacuuccaan dararuun biyyattii dargaggoota bakka bu'oo malee kan hambise humni Shaabiyaa har'as hiriira waraanaa yaadame kanaaf owwaachaa jira. Abbuutis kaleessa dhumaatii dargaggoo Eertiraa 10,000 sababa kan ta'e garee Shaabiyaa waliin faayidaa isaaniif jecha har'a daandii tokkorra dhaabbataniiru. እንግዲህ የተሰደደ ነው ወደ ሳውዲ አረቢያ ወደ ሊቢያ dargaggoon godaanaa jiran kan danda'e gara Saawudii Arabiyaa gara Liibiyaa bahaa jiran mancaatiin uummataa garee TPLF foomaa miti sababni isaas inni farra uummataati yeroo ammaa TPLF ergamtuu Shaabiyaa ta'eera Shaabiyaan ammoo Eertiraayyuu akka biyyaatti dargaggoo malee kan hambiseedha jararraa barateeti TPLF kan kana hojjetaa jiru ani dhaamsin dabarsu mootummaan Itoophiyaa Tigraay qaama Itoophiyaa waan taateef uummata Tigraayiif dhaqqabuu qaba daangaasaa eeguufii qaba. እዛ ያለው አሸባሪ ኃይል ግን ሰላም አይፈልግም። አሁንም humni shororkeessaa achi jiru ammas nagaan barbaadu. Sababni isaas Shaabiyaa fi Faannoo waliin qindoominaa cimdoo uumee gara waraanaatti deemaa jira. Kanaafis abbootii haawwanii fi dargaggoonni Tigraay waraana diduu qabu dhaamsa jedhuun dabarsa. ለጦርነት ማለት አለበት ብዬ ነው ማስተላለፈው። Tigraayitti hooggantoota garee uummataaf dantaa hin qabneen bu'aa siyaasaaf jecha lubbuu dargaggoota Tigraay badee fi godaannisni xiinsammuu irra ga'e salphaatti kan dagatamu miti. Waliigaltee Piriitooriyaa hordofee nagaa argachuuf hawaa kan ture dacheen Tigraay sababa humna badii kanaan har'as yaaddoo kaleessaa keessa jiraachuun dirqama itti ta'eera. Garichi ammas dargaggoota waraana dura dhaabuuf jecha carraaqaa yeroo jiru kanatti dargaggoonni diduun qaama godaannisa seenaa ta'urraa of baraaruuti irraa eegama. እምቢ ማለት አለበት ወጣቱ ያው እምቢም እያለ ነው ምክንያቱም ጦርነት ለትግራይ ህዝብ ያተረፈለት ነገር የለም dargaggoon diduu qaba didaas jira sababni isaatis waraanni uummata Tigraayiif waan buuse hin qabu anis qaama sanaan ture waan ta'eef miidhamaan ture bu'aan waraanarraa argamu hin jiru dhimma siyaasaa yoo ta'e malee minjaala irratti xumuramuu qaba Tigraay qofaaf miti guutuu Itoophiyaatti qaamolee hidhataniif garaagarummaan siyaasa biyyattii keessa jiru yeroos fudhatu falmii yaadaatiin xumuramuu qaba jedheen yaada waraanni waan buusu yoo jiraate kasaaraa qofa waan ta'eef dargaggoon Tigraay keessumaa diduu qaba dargaggoo qofa miti hawaasni hundi miidhama duriitirraa baratee diduu qaba. ሽማግሌዎች ሁሉም ማህበረሰብ የትግራይ ማህበረሰብ ካለፈው ጉዳት ተምሮ ስለሆነ እንቢ ማለት አለበት። ይህ ቡድን ከስተቱ የማይማር ነው። ስለዚህ ወጣቱም gareen kun garee dogongora isaa irraa baratu miti kanaafuu dargaggoonni keessumaa haawwan keenya manguddoonni hedduun waan kun dhaabbachuu qaba hin ta'u jechuu qabu. Gareen Abbuut waadaa seenee fi waliigaltee Piriitooriyaatti mallatteesse diiguun har'as naannichatti waraana ijaaruu fi sosochii waraanaa gaggeessaa jira. Adeemsa balaafamaa kana ammoo Itoophiyaanota qofa osoo hin taane hawaasni idil addunyaas nagaa diiguusaa hubachuu qaba.